Maalta ilmi namaa maaf safuu wallaale herbee sobaan xaxee maaf dhugaa awwaale. Akkamiin dagatu ulfina namummaa qarshiin jijjiiramte ulfinni jaallummaa. Akkamiin dagatu ulfina namummaa qarshiin jijjiiranii ulfina jaallummaa. Hiriyyaa fakkaata garaatti wal qalaa jiraa wal awwaalee taa'ee wal ilaala. Mormatti wal kufee sobee wal dubbisa wadaroon sakaalee xaxee wal kuffisa. Fafakkeessuun fafa salphinni kijiba garuu karaan sobaan darban galabbaama dhiba. Fafakkeessuun fafa salphinni kijiba karaan sobaan darban gala nama dhiba. Asiifachi labdus gurmuun warra shira qeerroo fi qarreetu jaaldaawwee faana jira. Hin dhaggeeffatin tasa bubbee awwaara kaastu gootummaa keessa beekna xawalwaalleen sirraasu. Goota summiin dadhabee ololaan cabsuu yaalti harree nafxanyaa taatee qabsoo sabaaf faalti. Boollamee qalixee rakkoo hamtuu argee hirbuu gootaa utuun sharafin abidda keessa darbe. Har'as haa ta'u bori hayyuu dureen keenya jaalle daawwee dhuma qeerroon bilisummaa Oromoo dhaamsa siif dhaameeraa fudhadhu sadhuma. Ololtuu naa ololtu amalaaf rakkatti gonkumaan milkooftu hin turtun gatatti. Dhaloonni ni beeka gantuu teessee xeebdu miidiyaa nafxanyaa warra dibbee reebdu. Miidiyaan OBN warra PPF tuubboo dhugaa sabaa dabsu har'a eenyuuf dhimmanii ibsa jennoo labsu. Hundumaaf gaaffii miti Oromoon ni hubata kan isaan keessaa iyyuu dhugaa sabaa miti qarshiitu dubbata. Gantuuf xawalwaalleen abaa'oo nugguru dhaloonni yartuutti dabarseen gurguru. Gantuuf xawalwaalleen abaa'oo nugguru dhaloonni yartuutti dabarseen gurguru. Abaa'oon kaayyoodha kaayyoo saba guddaa egeree dhalootaa wiirtuu lafee dugdaa. Oromoon reefuu bara kosii daawween baatee waggaa meeqa ture obsaaf dandeettii isaan of keessatti mure. Kanniisa yoo fakkaattes waabeen hin dammeessitu kaayyoo keetti jabaadhu daawwe gadheenaa odeessitu. Simboo qabsoo keenyaa hambaa qabsaa'otaa faajjii Oromummaa mallattoo dhaloota. Leenca fakkii namaa Daawud ati goota sirraan qabnu shakkii haqa keetiin moota. Daawween isin faana tasan nyaatu raqa sabaaf falmee du'ee bakka baaroo dhaqa. Daawween isin faana tasan nyaatu raqa sabaaf falmee du'ee bakka taasfa'uun dhaqa. Fedhii dhuunfaa gatee Oromoof jiraate hirbuu jaalawwansaa ciniinnatee baate. Fedhii dhuunfaa gatee Oromoof jiraate hirbuu jaalawwanii ciniinnatee baate. Maaf gurraachessitu seenaa keessan sirrii isin taajabaa jira alagaadhaaf firri. Hin gurraachessinaa seenaa keessan sirrii isin taajabaatti jira alagaadhaaf firri. Galatooma horaa buna walaleessaan Abdii Gammada.